أبي خون دليكم سيفت سيقال أزون مسكاته نمني سنبرين سيقال مسكان لكن سيفت سو خنا جنا سخندي تتبعتني أرخونه إنجفنو دان تمرتني بريزيدنتي في فدان تادسي already إتشرخاتني تادسي already relation نساني وانت إلترا وجه سر بدي مجرى أما نموني رجودا نماذ إلترا داو ديما لولي إلترا وانا فاقبو متي ماري يا أخون دوفو مالين إلترا داو دوفو زادين داو سيقال نمني فنو موود الدبي نمني وبوتا نموود الدبي نمني نجين يبي جن مناسا خيس بوزود الدبي مي مالين بيجي برو غرغريس سيقال مي مالين بيجي برو غرغريس أنا جرك أبته وني جري جي ملكويته قولي إساني قلچني جرني سو نمني سرنك أبو كان نمني سرنت أمانو جارميك أبو تخراي وني إسين كوف نفتي بيل يرون ده جارمي وانجام أما أباو تنمالي نمني دردبسي أباو تنمالي نمني دردبني بيتا نملا متاتو نمتي يسيبر سرنا وانجام سرنا وانجام وردفت أجيل فما جارمي أسينجا مسين سوني ساني هندي وقي ستاسو ميلا نم توكي داني ميتي جارمي وامرتيسن تيبيلف واني نمني دردبيف جارمي سيقالي يو جارمي نخي وانا هنتاني مرتيسن لچيني نتي فرطا أما خون دومان كون غرتي دوما كسا ورمير نكتي تون دومان هجران وياسا جتي سيقالي هفورت تنبافتو بيري قرقودان إني قوغي بيجي بيرودا كو طيارة قوتي طيارة كغميزان سيسا إفجالان دي مخون هندينو توكو صدركاتنا تكارو فنين بي غوتي را غوري في ديبر غوتي جيچون أفانو بيديوتي أفان أرومو غلون إساني داغا بشاني ويانين بادية خيسا بيرما منستيرا مارو ميتركشو اتقافتمتو ماري تي بانكي تي ماري قدوتانا أمباسادرو تا قدوخانا ويانين إيسا دجي قتبولا خنا إيسيسو داغا ويانين نمي إيسيفتو تكم بيتو مينيو بيخ داغا ويانين الرانغا دي بشان أكا دجي دي كانين كن نجاني داغا نمي إيسيسم قوت إتنا أبيجي سندلقو تريبر دران ودل تكو قبجا ودل قدو متى خنا قدتو ودل ثاني خبشاشة تكو ودل قدو خنا قبني يوتنا دويجا ربي رحمة أقوله ودل إني بشاشة خيزان دي مي قوتي سندل قوتوري سيقالي بيرا خنا قوتو قوتي سن كتب سيسا قلتي ويانين بادية خيسا هافتي بل لبو في إيساين اسم فيدي بيتني كبا فان كيسا ولدتي إيه سلولة بو غلطو سلولة سو سن كتب سيسا قلتي سلولسان بادية خيسا هافتيتي خنا كتب سيسا قلتي سيقالي سو سنيفو خنا في دي غرتي ولي كبي خيسا تاجي چو خكسا خون دبلوماسي بيان بيخو سيقالي خون دبلوماسي بيان بيخو دبلوماسي أولان بيخو دبلوماسي جارمي خيسا دبلوماسي جرابر سيقالي جارمي خيسا دبلوماسي جرا دوغان سيمان سو سنيفو خانم بيخان ولي كبتني بقى سرني اسوما فارسيت اتي إسا فارسنان نقددتا إسا كينان أكتاي غنفاتي دمتاي سرنا جتشون اسوما نميچوما خنا سلابر جارمي جتشون إني خطوس جارمي نتفوفا أما ميلا لاباو جاربا غدا خوتي لينچولو تا كوتي ماري كوتي داويدي ترا كوتي مرون اتما فوسيسو جرا سيغله مرون كوتوس اما ستما فوتي سيغله اتما فوتي جارمي جچون اكسي اما بلذكنان كن نميچ خنا بودن جرتو نميچو مخنا وجدوتي يچو سيغله سو سنيفو وانا كانت انا ولي قبتيتي ديمان اني
Tanaafi wanni isaa takkalleen bakka hin geenye injifachuu hin danda'u gana. TPLF maaliif injifatti? ABO'n maaliif dhabamuu dadhabdee yoo jette wanni kun jaarmaya. Jaarmaya kana yoo jaarmaya qabaatte yoo sirna jaarmaya hordofte khufuun kee dhabamuun kee baay'ee ulfaata. Tanaafi wanti akka jaarmaya waa murteessiti jechuudha. Akka jaarmaya waa murteessiti. Amma Geetaachoo kam godhan jaarmaya keessaa luqqiseetti TPLF maal luqqisee darbeetti dhiisee jechuudha. TPLF akkasuma taa'u turte bara. Inni TPLF gamas taa'etuma waajjira waraana biyyiitiin eeggamaa ibsa baasa jala kanatti gabbuu hin danda'u. Maaliif jala kana lafa tana qabee jiru jaarmaya TPLF kana. Miseensota TPLF kana seenuu hin danda'u jechuudha. Amma bildiqinnaa maaliif ABO'n seenti khuunni seena maaliif seena? Maaliif jaarmaya miti? Jaarmaya miti. Afooshaa tana bar namni kaayyoo adda addaa qabuus dhufeetuma seena bar muslimaa seena kiristaanaa seena ati olla taanaan afooshaa tana nama hundaa seena. Jaarmaya waan jaamu nama yaada tokko qabu akeeka tokko qabu raawwii irrattis waliigaluu jaarmayni kee eega murteessi waliigaluu danda'u qofaatu nama yaada tokko qabuutu waliin jaarmaya jaarrata. Jaarmaya jechuun sana nama yaada tokko qabuutu fedhu adiimatu haa gurraattum ka yaada tokko qabuu waliin dhufee jaarmaya uummataa jechuudha. Jaarmaya wanni jedhamu sana. Afooshaanoo gartee yaada tokko qabaachuus hin barbaachisu, amantii takka qabaachuus hin barbaachisu. Ollaa taanaan ati afooshaa san keessa jirta jechuudha. Afooshaa dhammatu. Afooshaa namicha kanaati sigale. Isuma faarsinaan afooshaa tana keessa ni teessaa jechuudha. Saniifu tanaafi gartee TPLF akka jabaatte jechuudha. Tanaafi TPLF heera boordii filannooti ol taate osoon boordiin filannoo gartee jarri kun baatii sadiif waan siyaasarraa ugguramanii jiran jedhanii qaallichi 4 kiiloo wanni yaamee wajji taa'ee haasa'uuf sanii nuti 4 kiiloo dhiisiitii gandatti hoggiinu dhufee waraanaatu nama keenya guuysa sigale harka dha'uu malee waa gaafachuu hin dandeessu jechuudha. Maaliif akkana taane? Tateenyatti nas deebi'a. Tateenyaatiin hin dubbii qooban. Oromoon hayyoota kee dhageeffadhu. Hayyoota kee mataa waliin qabuuf waliin dhiibi. Yoon ijaaramin yoon hin jabaatin humna waboon qabu kana biratti yoo siyaasaan jabeeffatin. Oromoon humna dhabeetii miti kan akka tuffatame. Qabeenya dhabeetii miti. Siyaasaa isaati harkaa bocole namichi. Siyaasaan nu harkaa alaaye. Hayyoonni keenyaas afaan wal shakkuu tana dhiisuu qaban. Abalurra barkanuma namicha kanarra abaluun naa wayyajuu fa'aan hayyootuma kana keessa jira bar. Hanga dandee qabsoo tana gaduma harkisu. Sigale. Hayyoonni keenyaa tana keessaa bahanii dhugaadhaan gartee sababii kanaaf dhaabbachuu. Sigale. Qulqulluu ta'anii dhaabbachuu. Yoo dhugaan saba kanaaf kan dhimmamanii saba kanaaf cinqamanii saba kanaaf gartee gatii kafalaa jiraatan taate. Sigale. Gar lama ta'uun gaarii ta'uun irra hin jiru sigale. Qaceelu qabda. Ni buqqifna eega jette qaceelteetuma buqqisu qabda. Sigale. Xiqqoo dhooyitee madeessitee bineensi akka nama lafarraa fixu goote irraa as deebi'uun sigale. Ummata sanirratti gartee dararaa rakkoo cinqii abdi kutannaa dheereessuudha malee saba saniif qabsaa'uu hin jamtu. Eega qabde takkaa si caccabsu takkaa caccabsi. Hayyoonni keenyaa murannoo tanas seenuu qabdanii. Harkaa jirra siyaasaan ni beekna. Tuqaniitumarraa deebi'u jiran tuqanii nam tokko barniyaatee waan kana diiguuf itti qophaa'ee hin jiru. Nam tokkollee waboo tanaa beekamtii kennee waboo tana duuba dhaabbachaa hin jiru. Amma humna Oromoon humna akka gaarii qabaateeti siyaasaan harkaa rakkoorra jirti. Amma waboo siyaasaan utubuu feesisa. Bakka deemtu dhaadheessu ol kaasu miidiyaan gassi buusa gassi ol si kaasaa beeku. Amma namni waboo ol kaasee dubbatu xiqqaadha jechuudha. Xiqqaadha dhugaan siima. Hayyoota kana keessaa mee hunda isaanii ilaali.
fannoo TPLF kanarraa haasa'u. Fannoo fi TPLF namni fannoo fi TPLF godhe bar hayyoota isaaniiti. Mee isaanii woboo ol kaasu laali. Hayyoota fannoo haa ta'u, hayyoota TPLF haa ta'u, isaanii woboo ol kaasu laali. Oromoo wajji dalagu jirra janiituma akkuma gartee wanti itti irra butaa godhanii nuti maaltu san nu dhaadheessi. Keenya kanaan isaanii ol qixxeessinee nutis akka dhiira dhaabbannee wajji haasa'uu danda'u qabna jechuudha. Sigale. Kanaaf maaltu barbaachisa? Wal amantii barbaachisa. Walirratti quufuu barbaachisa. Sigale. Wal shakkaa wajji qabsaa'uun hin danda'amtu sigale. Amala waraabessaa kana dhiisuu qabna sigale. Waraabessi beeku wal duraa sin kutu wal duubaa sinaan wal shakkaa sigale. Gamana firraala wallaalaa deema sigale. Wallaalaa deemaa jechuudha. Amala waraabessaa kana dhiisuu qabna. Sigale. Namichi Abiyyi mariin ka'uun jiru. Ni mari'anna maarretaana miitirkishoo Abiyyi yoo muddamsiifte malee yoo jabaattee akka wayyaanee kanatti argamte malee. Amma wayyaaneen fedhu wajji mari'ate fedhu dhiisisiin onkeer isaa barbaadee dhaqa malee isaan hin barbaadan. Sigale. Isaa barbaadee dhaqu jira malee isaan hin barbaadan jechuudha. Amma naannoo teenya naannoo lolaan gootan jedhanii Shimallis yoo Oromiyaa irraan lola bana jee Shimallis dura dhaabbachuu danda'a. Tigreen garuu naannoo teenya naannoo lolaan gootu siifi Eeltiraan asii waliin dhooytanii jetteetti Affaariin itti rakkachuu jira jechuudha. Fakkeessuudhaaf ozoonti Eeltiraa dha'uun ta'in fakkeessuudhaaf sigale. Eeltiraa dhawa jeeti miti Eeltiraa dha'uun danda'uuti. Eeltiraa dhiisiiti yoo if dha'i jettee nuu ifuu dha'uun danda'u ammatti. Sigale. Ijoollee asii huccuutti oofisanii asii wanta simmintoo caccabsiisu tana ni loltiin seenati. Sigale. Kan loltuuf waraanni tokko waan loluuf yoo beekee lola sigale. Waraanni imma inni qabu waan loluuf hin beeku. Sigale. Waan du'uuf hin beeku. Waraana tokko doktoreetii itti leenjiftu qabaachuu qabda. Amma woboon bilisummaa Oromoo saniif duuba laalaa gabrummaa san hadheeffatee kanaan leenjiftee lolchiifta. Sigale. Mee waraana isaa maaliin lolchiifta naayime? Namuu liqimsaaf bira dhufe. Liqimsaa tanarraa namuu du'uun fedhu jechuudha. Sigale. Saayibban isaanii arkaa jechuudha. Warra deengadda lola hiikaan qabne hawayye Tigraay sanitti warra miilaa madaa'ee jira. Warra miilli muramee jira. Warra harki muramee jira. Warra ijji bayxee jira. Karra gargaarsa tokko hin qabne. Kararra darbamee sadaqaa kadhatu. Jaartiin dhiiftee heerumte. Qaadhimaan dhiiftee heerumte. Haadha abbaa waliin rakkachuu jiran. Kana harka waraannimmaa kun akkamiin lola? Sigale. Bar waraana biyya tanaa bar wanni tajaajilaniif kaan lolchiifachuu fi bar waraana biyya tanatti bar. Sigale. Our hero jedhanii. Sigale. Hospitaala kopha qabanii bar. Hospitaala waraana kopha qaban biyya tanatti. Maaliif biyya isaati kadhufelleeniif kennaa jechuudha. Sigale. Kadhufelleeniif kennaa jechuudha. Kun ammoo waraanni gartee naannoo Tigraay dhaqee deengadda dhume sunu kamadaa'ee deebee sun kadhume ummata warrattiin himamne gumaan hin baane gumaan ba'uu dhiisi ilmi keebar akkatti nu tajaajilee du'ee jee namni kabajaanutti himen jiru. Sigale. Kadu'ee dhiisi. Kadu'ee du'ee'u. Sigale. Waan isaatiin kutate. Kajiru. Gartee qaamaa irratti kajiruun du'e. Kasilaa tajaajila mootummaa fi biyya kana ta'eef tana. Osoo waraana ummataa ta'anii. Ummataatu baasee isaan tajaajilaa jechuudha. Waraana gartee kursii qaallichaa eeguu kana ta'e. Qaallichi immoo ati nama fayyaatu irraan kaannee nama fayyaa hin qabne fuudheef irra fida. Warra hayyoota fayyaa qabu. Hayyoota nagaya qabu. Sigale. Haguma isaan gaafii gaafataniifu hayyoota isa jala caccapee sirna kana isaa wajji gadhaabeehu hunda yaasee fite. Akkamiin gaafii na gaafattan? Akkamiin yaada naa kennitan? Waan nugusni jee aammiini malee. Yoo nugusni gubbaa qaxalbees ufuuf yoo jette
ari'amuu malee shittoodha jechuu qabdaa malee je'eetti nama fayyaa qabu kanaa ofirraa guuyisu jira maalayyaa ka ijji bayitte ka harki cabe ka miilli cabe sigale ka jireenyi isaa diigame kana huwway dantaasaati amma numaatu heera ajaa'ibaa kan baasan dhageesse nama sadaqaa namaa kenne hoteela gartee miskiina nyaachise 5,000 adabnaa takka yoo qaban yoo lammaffaatti deebi'e 10,000 sadaffarratti hoteela san saamsinaa sadaqaa namaa buusuun hin ta'u mootummaa akkasiiti jechuudha ifii sadaqaan guddateeti ummata sadaqaa kadhatu sadaqaa dhorkaa jechuudha xirraa fi waraanaa kana nyaachaa guddate sigale namni ifii sadaqaan guddate kamii sadaqaa nama kadhachuu dhorka rabbi sodaadhu amma kunoo Finfinnee keessatti ganaa sadaqaa kadhachuun hin jirtu jedhanii kalee amma heera baasuu deeman ni dhageessan sigale sadaqaa kadhachuun hin jirtu hoteelli namaa sadaqee hundinuu ni adabama sigale bara Ameerikaa guddoo tana sadaqa fudhattaa baddaabbatte yoo dalagaan qabaanne shaaltar jedhanii bakki galtu jirti ganama gartee ani gartee mana kiyyaan dhabee dalagaan qabu na gargaaraa jettee barbiyya guddoo tanatti dhaabbattee sadaqaa kadhatta Itoophiyaa biyya mangistiin sadaqaa kadhattutti miskiinni sadaqaa kadhachuu hin danda'u jedhan mangistiinuu sadaqaa kadhatti biyya mangistiin sadaqaan jiraattutti ummanni sadaqaan kadhatu jedhanii heera baasu yaa nama sigale so inni tana gartee taa'ee naanneessaa jechuudha nama akkana godhu nama miskiinni sadaqaa kadhatee jiraachuu hin danda'u jee ibsa baasuuf waraana kamtu lubbuusaa kenneetu namas gartee intaloon dheengadda miila qabdu bareedduun akkana dabbaasii lulaa deemtu waraana keessa deemtu tun arra miilli irraa citee isii kiraanchiin okkolaa gartee fira biratti takkaa gartee wanna biratti darbamtee teessu huggi arke waraana kamtu qawwee sii dhabameenaa waraanni isaa qawwee dhawun jiru jechuudha waraanni riphee lolaa immoo kaayyoo loluuf qaba waraana doktoreetii lolchiiftuun qabdaa jechuudha walumaa galatti waraanni tokkos biyya biroo dhaqee si weeraruu dhiisii nageenyaa si kabachiisuudhaaf sitti amanuu sirna kee kanatti amanuu qaba jechuudha waraanni inni Eertiraa weeraru hin jiru jechuudha gabaabdutti waraanni Eertiraan jiru jechuudha warri gartee asab deebisuu deema maarri deebisuu deema waan deebisuu dhiisii tan harkaa qabuu hambifachuu hin dandeenye tapha durkutte deebisuu dhiisii sigale saniifu wanniin isiniin jiru wanniin isinii dhaammatu kana hunda wanniin keessa isinii deemeef nama jabaate namni kabaja nama jabaate namni dhageeffata hawaasa jabaa namni kabaja sigale Oromoo dheengadda gartee onneetti godhanii hayyoonni keenya taankii dura dhaabanii osoon xiyyitii sidha'u jiran akkatti mataa kee obboleessa kee mataan adda faca'u gartuu hatti aanu ana jettee maas akkasitti wanni onnattee deemtuuf siyaasaa teenyaatu itite afaan keenyaa tokko ta'e hayyoota keenya wal dhageeffate sigale namni tokko yoo siyaasaan isaaniitiin ni bu'aan qabu waraanni tokko yoo siyaasaan duuban jiran sigale waraanni tokko yoo siyaasaan duuban jiran ni galman ga'u saniifuu siyaasaadhaan wobootan utubu qabdan yoo humna qabaatti warri siyaasaa gartee abiyyiin wajjaasa'u qaba maarreen wajjaasa'u qaba jettanii rakkattantu sigale wallahi waa woboon girgirii isa kaa'u jirtuuf isinii wajji ni mari'an marii araaraa jedhanii yaa'ammalee osoo wanni wobo jedhamu kun jiraachuu baatte walaa daawwiti walaa jaawari walaa miixirqishoo walaa miilii walaa marara waraa miixirqishoo sigale haraam rabbi godha haraam haram nam tokko jalaan dubbatu abiyyi
warra karaa nagaatiin qabsoo ina maarree nagaatiin qabsoo ina juu kana tokkolle so humnatee kan mootummaan nageenyaan hin buufne ji'ee gartee mootummaa quba kaa'u jiru kana beeytee humna tana jabeeffachuu qabda duuba dhaabbattee gatii kafalamuu qabdu kafaltee ichi bakki waajiran malee ammatti laal mootummaan tokko sirni tokko waan beeku qaba sigalee sirni tokko waan beeku qaba sirni abiyyi wanni inni beeku humna qofa tak maaliif miidiyaa sodaata waan humna miidiyaan humna qabu dhageetti addunyaa tanarra dhageessisee faarsee bulaa kana maaliif miidiyaa irra bobbaasan maallaqatti wanta godhani addunyaa nu dhageessisa addunyaan humnaanii aangoo teenya irraa nu kaaftiif qotee bulaa oromoo kana maaliif akka tuffata humnan qabaniif yoon humnan qaban yoo humna qabdu xiqqoo tana guddifatteen jabeeffan waa takka namni si qabu hin jiru ati nama siyaasaa sirri qaree sirri beeku taatee fi miti kan ni mari'annaa koottaa maarree obbo Daawud obbo Mararaa maarree isiniin janiif waan woboon itti muddu jiruuf waan kana jabeeffachuun garuu dirqama siyaasaadhaan bakka jabduu jabeeffatanii bakka irratti itti guutuuniif gamaa gamana jechuun barbaachisu adeeru arra Gabrasiyoon maaliin akka boonee ta'a ummata Tigraay hanga ummata Tigraay miliyoona 3 miliyoona 50 kabajuu didee bar ummata namichi waraana qabansan sigale waraana qabansanii fi akkana boonanii taa'u jiranii arra naannoon Amaaraa maaliif kabajamtee taa'u jirti hogganoonni naannoo Amaaraa maaliif akka bobboonanii Parlama keessa gaafii fedhan maaliif abiin akka gaafata sigale bashoo maaliif akkatti takka adurree maaliif akka boontaa jennaani eeysuma sii bosona jiraa jedhan sigale waan jarri gartee bosona jiruuf ati gartee waan warra bosonaa wajjiin akkan jirre si beeka hayyoonni keetiis dhayxee isatti albaata waan ta'eef saniifu yoonii fi jaaramtanii sigale tokko taatanii wal dhageessanii sigale wal duubaa miti wal bira dhaabbattanii waan kana firraa qabsoodhaan tokkummaa keessan hin garsiifne namni isinii wajji mari'atu illee hin jiru amatumatti baatii jaajaatti wadallisaa kun hoggii caffirra dhufe mari'achaa jirroo maarree godhaa jirroo mitirkishoo godhaa jirraa haxaawaa jirraa mitirkishoo milliyoo godhaa jirraa likki galchinaa harkaa sin deebiftu harka sirraa murraa jeetu badhaa maraataan isaa kun sidhaatachaa oola waan inni silkiin itti himisi waa takka maaliif mootummaan kun maritti haajamee yaati waan waraanni jiruufi malee waan ati siyaasaan maal gooteeti si hidhaanidee bantii urgeessaa magaalaa fuudhaniiti harka hudduu duubatti hidhanii hucciisan maal gooteeti waan woboon sossoo jiruufi waan sossoo jiru kana humnatee tana jabeessiteeti irrina sii guutteefi dadhabina sii bakka isaan dadhabina qaban beekumsa keetiin guutaafi si galee waan kana ooftaa jechuudha marii taatu soggis namni si wajji mari'ata mariini soggis tolti yeroo ish boogii Tigree ni neenaafi bar boogii Tigreen teessee bar dheengadda akkasi Gabrasiyoon boonee akkasi taa'e sitti himnee jirra jeeni mari'annee jirra jeeni Taaddasee warradee jee maqaa dha'e bar Taaddasee warradee maqaas sikkennineeti marhaba jettee nurraa fudhattee deemte maali imeeliin ati ummata Tigraayin pirezidaantii filadhaa jettu maal qaraatasa cablaaqaa jeen dhiifama gaafadhu jeen digale ich bootikkis akkallee ni naaftaniisa maal abdatee akkas ummata Tigraay abdatee si fakkaatu no waraana harkaa qabusan waan qabusan jabeeffachuu jira jechuudha ish ati immoo baga du'ee maarree du'ee mitirkishoo du'ee
adeero anuu waan san keessa beema an duratti bar shanee miitirkishoo warra mataa qibaatii jechuun ture baran gaafa wallaalina jiru san osoo gaafa suu nuti ichuma taa bilziqinnuma keessa taa waboo tana jabeeffachuu turre nutu kanan taanu mataan keenya anarraa eegale sigale anarraa eegale waan qabdu yoo ati jabee gaafa ati waan qabdu gannaytee isa galte sigale inni booda qartee akka qanyuuritti ibidda sinaqa waan qabdu qabatteeti sigale dhaabbattee nama wajji mormita malee waan qabdan gannaytanii waan qabdan irratti ibsa baasaa waan qabdan balaaleeffachaa iccitii waan qabdanii kenna sigale dhaynee isaa wajji haasuyna dhaynee namicha kanarraa waa fudhanna ilma oromooti maadree oromooti adeero ilma oromooti mi ilma keetu yoo ta'e sijjeefnaan bu'aa maal qaba memmaa caaluu hundee isaa du'e gana asii maallaqa walii qabdee bu'aa maaltu jira hacee kiyyeettee piroofaayilirra kaattee bu'aa maaltu jira osoo gaafas ifee geerra wayyaa battii urgee isaa du'e maal zaaset maatii isaa walii qabneef inneef end story sigale so saniifu awwanniin isiniinju laalamma wani naagaleetu isinii galu qabdi sirriitti walii gallee alaa galu qabna waan ta'eef humna qabnu kana jabeeffachuu qabna diyaaspooraan walgahii guddoo biyya alaa tana gaggeessuu qabna hayyoonni oromoo yoo xiqqaate namni 200 300 hulaa cufatee wal gangalchuu qaba walaa jaawar jettamu isqeel gabbisaa jettamu maal jettamu warra wabuu bakka bu'u jettamu hayyoonni bakka bu'aa community jettamu guutuun hayyoota oromoo sigale eessarraa kaanee eessa jirra eessa deemna sigale yoo waa dhufan akkamiin waboo wajji dhaabbanneeti sigale waboon tun beeki gaafas waraanaa warra siyaasaati khalafa qabu sigale arra yoo jaaramte gartee yoo waa jijjiiramni wahii dhufe gartee lafa qabachuu dandeessa beeku siyaasaadhaan beeki waraanni guutuun qawwee qabatee paarlamaa keessa taa'ee si wajjin haasa'u warra suufaa kana barbaachisaa jechuudha yooma girgiriin shoororkaan takka dhufte warra suufaa kana si barbaachisa waboonis warra suufaa kana wajji sigale warra suufaa kana wali qabu qabna hayyoonni oromoo maal godhu qabna amma maal godhu qabna yeroo gartee hasaasnee maal godhu qabna waan addeemu tana oromoon akkamitti simachuu qabdi jennee gartee wanta goonu malee namicha kana abdii irraa godhatanii namicha kana faa wajji mari'annee ganaa jijjiiramni tokko dhufa jee hayaatu shayxaana wajji mari'annee jannata galla nama jee yaadu qofa nagaan jiraadha